Mariin galmeessa ragalee buraa fi istaatiksii irratti xiyyeeffate onkoloolessa 14 hanga 20 jiru magaalaa Finfinneetti gaggeeffamuu eegale. Marii idil addunyaa magaalaa Finfinneetti gaggeeffamaa jiru kana kan eegalchiisan ministeerri muummee itti aanaa fi ministeerri dhimma alaa obbo Dammaqaa Mokonnin. Ibsituun biyya tokko galmeessa ragalee buraa irratti waan hundaa'uuf biyyoonni Afrikaa galmeessa ragalee bu'uuraa teeknoloojiin deeggarame hojiirra oolchuu qabu jedhan. Currently, the use of digital technological skills. Yero amma teknolojin digitala bekumsan degrame komi tajajilamton nikasan fruf murtesara odefanno hala amayan kaun galmesra gale buraf statistics shor olana qaba galmesra gale bura ipsitu hala biyito ko irrejirtu wanta ef angon biyota afrika galmesra gale bura amayaf teknolojin degrame jiro olchu qabu ajenda gudin afrika akala kofsa europa kan bara kumala mafsodomi lama fi ajenda kumala maf jatemi sadimil kaysuf ragalen buura qulqullina qabu murtesa ta'u obodemakan beksisaniru. This meetings will produce agreed upon recommendations and solutions. Marikana irras hala karora gudin afrika odefanno amayawa fi galmesra gale buura teknolojin degramen ugom sundanda amu fi yanni formata akargam abdin qaba barresan yero commissioni di nagde afrika antonio pedro etiopian marikana kopesuf galete fachun marikana ra mutanno biyota waljijirun hala qabinsra gale buura fi statistics irret galte gudana akargamu beksisaniru.